Jireenyi sinammaa arguuf deemtan kun kan kootii miti. Kan koo dur ganama bade. An amma kanan jiraadhu. Hundee jireenya koo, tokkittii koo, fakkaattii koo kan taate, dhala koo, hiree kootiifi. iyyummaa lafatti gadi dabalatee turte akka saree maraasine ergamaa har'a garuu garaasti dhootamnaan akka namaa ta'uu barbaadde. Si beeka saree maraatu ni guutuu fayyadu. Si namoota karaa korra deeman akkamittiin akkam balleessu beeku. Maal jarana barsiisaa filleen iltanii? Baratanii nyaatanii jiru. Anaan egaa koo maalin sii godhagaa? Silaallee waraabessatti foon hin fe'anii? Waraabessatti foon feeteetu aga buukee buluuf jetta. Afaan waraabeeyyii keessaa hambisee akka isheen biraadhatu beekte immoo akkasuma jettu. Amma kana naafu. Maaltu nola kun maal qabdi? Dhiisi maaloo milkii. Hongo. Dhiisi. Nkoosan? Dhiisi maaloo milkii. Dhiisi. Dhiisi. Erga diddee? Ittiin aleeftee. Dhimma keenya gara dhufneetti adeeminu. Amma egaa meeshaa of harkaa qabnu kana bakka hundumaatti maamiltoota keenya biraan ga'uun hojii keenya saaraatti illee fufuu qabnu. Lataati kanarratti yaada maalii qabda? Ilaa maaltu jira? Diilaroonni keenya Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaa jiranii meeshaa keenya akka gaariitti akka fudhatan anaaf naagaa baasanii jiru. Kanaafuu nurraan barbaadamu meeshaalee kana akka gaariitti qopheessuu qabna jechuudha. Gara kootiin Meeksikoo, Kolombiyaa fi Biraazil irraa heerooyinii nuuf erguudhaaf walii galtee keenya qofa akka eegaa jiran naagaa baasanii. Great. Tole Toomaas bira abdii guddaa waan jiru fakkaata. Erga akkas ta'eeti Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaadhaa fi shamarran qodaa kana fuudhanii bakka ga'uu danda'an shakkii tokko malee rakkina osoo hin uumin meeshaa kana fuudhanii bakka ga'uu kan danda'an leenjiin gahaa ta'e kennameefi akka qophaa'anii sitti barbaada. Kun yaada baay'ee gaariidha. Shamarran yeroo baay'ee sababa hin shakkamneef sirriitti leenjii gahaa yoo fudhatanii kaayyoo keenya kana salphaatti galmanuu gahu. Yaada bareedaa. Baay'ee. Heerooyinii fi kookeenii nuuf erguudhaaf gara qarshii miliyoona 500 nu barbaachisa. Kanaaf immoo meeshaan nu harka jiru dafnee of harkaa baasuu qabna. Kanaaf shamarran filatamanii gara South Africa fi Botswana deeman of eeggannoo cimaadhaan isaan erguun barbaachisaa ta'ee Baay'ee gaariidha. Muktaar, suuraa ijoollee shamarran filatamanii odeeffannoo guutuu wajjin akkanaa dhiyeessitu akkuma fi yaadachiisuu barbaade. Suuraan hojjechaa jira. Haa ta'u, milkaa'ina milkaa'ina keenyaaf.
Abdiidha miti? Kamittiin na bartee? Yaaddeettaa gaafan si wallaalu. Jechuun harka koo qofa qaqqabdee kamittiin na bartee? Harka keetiin natti buutee dhiisiiti. Akka ati dhufaa jirtu qilleensaa nu bareera. Eessa deemta? Iftuko? Bareedduko? Ifti kee? Kottu deebi'i. Maali dhiisee haa dhuftu? Hojiidhaam. Hojii si danqiti. Haa teessu as na bira. Beenu gara hojii kee. Isheen hojiirra jirti tole. Booda taphatta. Maalitti akkas fiddaati? Harmeen qofaa ishee tarmee kan gada jedhee. Sobeen sobeen qoonqichummaa fi dagaalaa kadhatu immoo ga'e. Naaf feeruu yaadde moo? Si afeeruu si nafeera garuu situ kaffala. Ati qoosa han beektuun qalashiin kiisii kee keessan jiru yoon. Qarshii moo? Qarshii goosee meeqatu jira? Si dhibbaa jira? Dhibbaatu jira? Mana so istela ite. Tai kottu ka jaba. Kottu di. Irbaatan fida. Mana so maali mo? Irbaatan qopheessin buna dhugna jedheen bunni danfeera. Oye, cabee kunis isaadha qo. Maal warreen sinqinniyaati. Kanaan dura deddeebi'ee sitti meeraan bara. Ati barumsum kee qofaatti jabaadhu. Anaaf homaa naaf hin hojjetiin yaanu nan hojjedhaa siin hin jenne. Harmii. Maaliif akkas naan jettaa naanii? Mana namaa keessa gugguufaa oltee dhuftee anaafis gugguufta? Dhala. Sababiin jiraachuu kootii seenu. Sumaafan jiraadhaa. Si malee eenyuun hin qabu. Akkati guddattee bakka guddaa naaf geessuu fi barkaniin kana siin jedha. Malee akkati natti mufattuu fi miti. Tole gifti kee natti mufatin. Naaddu. Dhiifama. Waan galee tokkotu jira. Durummaantu siif galee beekasi. Akkuma itti barattees geessa yoo rabbitu beeka. Hireen kan keetii moo kan abdiiti? Kunis naaffaa ta'uu isaati gaama. Qoosaan jiru. Haalli walitti dhufeenya keessan isa waan gammachiisu natti hin fakkaatu. Jaallatis jaallachuu baatus dhugaan tokko jiru garuu
Hiriiranaaf akka obboleetti gadameessa tokko keessaa baaneeti. Jibbii yoo jettanis immoo maa gochuun danda'amu. Isheedhaan jibbii siin jaalladha. Kan mana kaatu jaga. Kenapa sih jalan? Biasa kita deketin aja tapi sih. Kamat. Sudah gaham mana kacu? Sama kos lingkup. Kiruan mana yang berangkat di situ? Yon sekarang tuh yang nanti baru. Sudah sekarang nama aku sendiri. Kamu tidak bermus? Sudah nih, masalah tinggi dong, nggak sih? Ini ya sudah. Oh ya. Ini semua. Kaji mau gak daftar lagi berarti? Hah? Surukku bay? Senagar. Inar ku moji ke? Senagar re. Otu manichi kan fira kee ta'uu baate irratti eekkam nama gootaati. Ati ma firichi mayyuu qabdaa? Qabdaa? Sila sinaaftuun fagoodhaan dhuftu jedhan. Milkii koo kaa. Ati barree sinjeequ jedheeni qayyabachaa jirta jedheetu kaate. Maraawwadheera. Garuu nan deema. Anis kinoo daddafee laaqanni si yaada qabu jedhee tanani. Rakkinyaa. Maal jechuudha? Ijoollee wajjin nyaadha guyyaa kilaasiin qaban. Shiroo haadha keetii dhiistee moo? Nyaattee deemtaa fachu saree koo. Nyaattee deemtaa hin dhaqqabda. Nan deema barumsa hin qaba maaliif? Yoo qabaatte hoo nyaata malee baratu moo ilma koo? Rakkoon qabu ijoollee wajjin nyaadha achi deeme. Galgal biddeena sii fide nyaattee deemta maa inni? Taa'ii jarjarummaa inni? Nyaata malee hin baatu. Waa qabdi gadi dhiyeessatu. Sitti milaal. Sitti mee. Abdii ko. Ati dhuguma abdii kooti. Dhugaa abdii. Yeroon si wajjin ta'u, yeroon si argaru hundumaa abdiin horadha. Hiriiko. Atanaaf dhuguma nagaa kooti beektamte. Nagaa koo, gammachuu koo, si jaallachuu irra kan darbe wanta na gammachiisu argachuu hin dandeenye. Maaliin natti buutee ati? Erga wal barree immoo waggaa lama ta'e. Oh my god. Yeroon isaa akkam fiigaa? Yeroo waa'ee kee yaadu. Yeroo hundumaa baay'ee na dhiba. Rakkattee illee na dhiistee deemu. Yeroo hundumaa na bira jirta. Dhugaa maal jedhee oolmaa kee kan deebisu hin beeku abdii. Hiriiko. Dhugaa maal jedhee kan yaadu hin beeku waa'ee kee. Kun anaaf koos siif waan guddaa waan hin godhe miti. Kanaaf waan hundumaa kooti. Si jaallachuu dhaabuu akka hin dandeenye beektamte hanqin si jaalladhetti yeroo hundumaa rakkinas gammachuus walii wajjin jiraachuudha. Yeroo hundumaa si jaalladha. Anis baay'een si jaalladha abdii. Biftuu kiyya. Addunyaa kanarratti kan akka keetii boo'icha koo naaf arguu hin jiru. Waan na boo'ichisu har'ayoon sitti meeti daa'ima siif hin galu. Anu gaafa guddatteen sitti hima tole. Gaafa guddatte amma hiree gaa'eema. Gaafa guddatte amma hiree geesse giiftii kiyya. Ngaan barbaadisiifin. Tole giiftii koo. Garuu maafan hin boo'u. Namni inni beekaadha jedhamullee naa boo'ani. Qarshii tokko lama namatti darbatee nama bira darbuu malee maaltu si boochisa jedhee eenyuun nama gaafatee beeka. Naa jiraan beenu gali tole. Gali beenuti.
Irbaata keenya tettaasiif kaameera. Nan barbaachisa. Quuftee dhufte ka. Lakki. Har'a keessa koo baay'ee na jeeqamaa jira. Boqonnaa qofaan barbaada malee. Yeeyiiti siif ergeera. Hiree akkam seete? Harmeen kee dhibee onneetiin qabamaniiru. Tasgabbaa'e. Kana jechuun immoo hojii humnaa akkamiyyuu hojjechuun qabanii qodaa ulfaataa akkamiyyuu lafaa fuudhuu hin qabanii hanga danda'ametti immoo dhiphina afaarraa bilisa ta'uu qabu. Dooktar, haati kun jalaa duuti jechuudha. Hiree, ati hin dhiphatiin. Ati akkas ta'uun kee immoo harmee keetti dhibee biraa taata. Ati tasgabbaa'uu qabda. Of eeggannoo barbaachisu mara harmee keetti gochuu qabda. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Naaf gala waa'een harmee. Immoo akka nama dhiphisu beeka. Garuu ati tasgabbaa'i, of to'adhu, of eeggannoo isaaniif gochuu qabdu hin dagatiin. Harmeen kun jalaan duutu miti dooktar. No, Hiree. Namni dhukkubsate hin fayyu kan jedheen. Yaala sirrii argannaan qoricha asirratti barreessa jiru isaanis yeroo isaanii eeggatanii fudhatanidha. Harmeen keessii fayyu. Eenyudha? Hiriyaa koo tokkodha laakiin kaasu. Dhimma maalii qabdati? Kunoo hiree erga arge guyyaa meeqa?
Iblas narraan kaastuu erga mooraa dhuftes kun har'aa guyyaa afur. Maal jechuudha kun? Maal gochuun nurra yeroo Ati akkamitti callistee teesse? Maal godhure? Kunoon sammuun na dhuuf jedha. Lakkoofsa. Kaasi. Hello? Hiri! Akkam? Maal nagaa dhamti? Hiru, maaliif boosari? Nagaa dhamti rakkoon jira? Maal? Jechuuni haal ta'an harmeen kee hospitaala kam jirtu ture? Tole nan dhufa. Deeqaa 30 maaloo hiriin booyin kaa'ee nan dhufa. Maal rakkoo jira moo? Rakkoo jira moo? Hirii harmee koo dhukkubee hospitaala jirraa naan jette. Eessa hospitaalicha adeemnu kaa? Tole deemna. Oromoo anallee maddu yammaa miti. Mucaa koo eenyutti hin gateedha. Hawwii sanuutu harmee. Akkasin jedhinaa kaasan akkas. Sina laaduu saafaatu natti korraa mana. Hawwii hawwii. Kenduutu naan diriiraa. Hinduutu. Ani konduutu. Guree adda rabbiin booyi. Ati situ jabeessu qaba. Ishii mana waan qabu. Nan beekaa booyi waan akka. Situ uummata ofii qaba malee situ booyi qaba. Saayitii kan situ jabeessu qaba. Tole. Jajjabeessu qabda namni kun qabdaa yeroo sun booyi. Inni fayyadu gosa abis. Amma fayyadu. Tole. Takkan booyi. Mii koo malee waan qabu. Booyi. Ishii malee waan qabu milkii koo. Fuula isaaniitti boosaareeti. Armi. Hodaleeko. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Maal taate? Si'a baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii kan akkasii gaafadhe beeka. Garuu dhugaa jiru baruun qaba. Maatiin kee sababa ana ammaan ulfoofteef ijaan argaa keessa jibban Isa qofaafii miti. maal dharee? Dhugaa kee jette dhalako. Tarii yeroon itti dhugaa isaa bartu, yeroon itti seenaa maatii keetii bartu gaheera ta'a. Maaltu beeka? Ilaalako. Yeroon itti si ulfaa'e sanatti maatiin koo keessumaa abbaan koo safuu gatte jechuudha. Maatii keessatti kabajamne keessatti na salphiste jechuudha. Anaanis ganama galgala naqeersa. Abbaa keessa immoo arrabsaa turan.
isaanis dhugaa qabu. Safuu hawaasichaa cabseen ture. Ijoollummaa fi jaalala dhugaa jaalala daa'imummaa irraa kan ka'e. Kun immoo abbaa kootiif liqinfamnee ture. Ani immoo inni harmi maaliif akkati isaan falmi to'anaaf naaf hin galu? Utuu dhuguma si jaallata ta'e maaliif si dhiisee deema? Hireeko, dhaleeko, fakkaattiiko akkasin jedhin abbaan kee naannaa dhiisee deemeetii miti. Abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa ta'eeti malee nagaadhaanii miti. Abbaan kee nama gaariidha. Abbaan kee fakkeenya jaalalaati. Jaalala anaa fi abbaa kee jidduu jiru akkanitti siif ibsu hin qabu. Akkas taanaan hanga har'aatti maaliif isin barbaanneera? Maaf eessa hirtee isin iyyaatanneera? Dhaleeko sitti fayyadamu. Yeroo sanatti akkan siinsi ulfaa illee hin beeku ture abbaan kee. Itti immoo sodaadheen ture. Akkuma sitti tarii abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa isa godheera ta'a malee carraa anaan nagatee yookiin naganeetii miti. Abbaa keetti akka qabamtu hin barbaadu dhalakoo. Dhalakoo yeroo sanatti anis achi taa'ee maatii koo salphisuudhaaf mannaa jedhee akkuma inni gara bu'ee anis achi baqadhee as gara Finfinneetti galee as dhufee rakkoon dabarse anatu beeka dhalakoo siinsi ulfaa'ellee gaafa cineensuun naqabee sanatti haati na bira hin jirtu haadhoon na bira hin jirtu obboleessi na bira hin jiru dhalakoo gidiraanani arge anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru. Siinsi guddifachuudhaafis mana nama meeqaa seenee ija nama meeqaa harka nama meeqaa keessa ilaaleen kan inni guddise. Akkattan si guddise anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru dhalakoo. Harmi si dhukkube. Dokter. Hello, Abdi. Akkam? Akkam naguma? Nagaa dhabde? Armeen niree akkam ta'ani? Waan dhageesse qabdaa? Homaa jedhani. Ati sila deemee gaafadheen ture achiin ture.
Gara boodaas deemuun koon oolu siifan bilbila. Kasii hojiin deemna kanaa bilbilli booddee. Hiriiko maali maal taatee dhalagu? Waan taaneeru. Waan moo taateetta? Maal siin jedhe doktarri? Uumaan hin jenneen. Qarshii kaffali siin jedhaniimi? Tole. Haa ta'u. Ilaami. Mucayyoo ishiin wayaa miiccuuf bira. Mindaa koo kan baatii lamaan yeroo rakkinaatiif nuuf ta'a jedhee kan hin kaa'iin fudhanne. Dhaqiitii ishee biraa fidii kottu. Tole dhaqee fideen dhufa. Tole. Nyaatu amma nyaatte? Kana jibbisiise. Nyaachuu qabda gaarumni yoo nyaanne maaliif reetti si dhukkuban? Ofii keetiif mana barumsaa fedhiste. Ijoollee waa qopheessamu afaan kaawwatu. Qaqqaba. Qulqullisee tolchi. Soolti. Dhugaa? Kai waa nyaaddu waa qopheessan yoo ta'e ijoollee. Qaqqabaan. Maalan godha? Akkamitti? Durannaa fayyaa qaba. Akkasitti olii gadi fiigee. Hojjettu mootummaan ture. Amma garuu ani dhukkubsadhee lafatti hafnaan. Nama eessa jirtaa? Maal taaterree naan jedhuun dhabe. Namarraa maal gootaa isu waaqayyoodha. Obsi wala. Soorani. Ani yeroo sana kufe sanatu. Natti dhaga'ama lakkee jira. Tole. Maala yoo kai. Kai waa afaan godhadhu. Ati nyaatte? Ha. Maal taatee? Oy. Si qabu? Si. Obsi gaaruma. Obsi. Inta ita tole. Ita. Jabaadhati. Obsi. Inta ita tole. Dalaga. Jirta? Nagaadha nama fayyaa dhabde. Harmee akkam jirtu? Ilma koo fayyaa keeti? Nagaadha. Galata rabbi. Waaqayyoof haa galatu. Akkamam? Galanni waaqayyoof haa ta'u. Waan jedhu natti fooyya'ee. Waan jedhamu fuulli keeyyii feera. Akkami sirriitti isinitti fooyyeera? Waan jedhu fooyyeen qaba galata isaa. Mee nyaatichaa nyaatan nyaaticha baasiifni. Akka gadheen. Dafinti. Maaltu sin dhamaasee dhiisaa nu amma nyaadhe. Maal rakkoo qaba? Waan xinnoodha. Xiqqooma ishee dandamaa. Hireen eessa deemte? Hiree iddoo tokkotti ergeeni. Akkasii? Hin dhuftee. Abdii jechuun si? Eeyyee ana abdiin harme. Yeroo darbee qoricha akkati naa bitte hireen koo natti himteetti. Ilma koo guddadhu. Maal harme waan guddaa gootaniin kun waan xiqqoodha maal qabdi jettaniiti. Eebbifame. Waaqayyo kanatti yaadde hundumaa siif haa guutu. Harka namaan ilaaliin. Laadhu malee hin fudhatin ilma koo. Maal harme salphisaa ilaalaa kun waan guddaa miti inni guddaanis hin fayyitanii hireedhaaf isa fuu keessani. Isi. Anatu beekaa isaa waa'ee isaa.
Har'ambaa kanatti fakkaata sitti malee. Amma ba'uudhaaf hiree meeshaa wayii fiduu dhaqxe. Akkasii? Hiree. Kam? Yeroo? Furtaa? Nagaa. Badaa turre moo malee fudhu? Hiree ko. Hin dhabdee? Mana hin jiru naan jedhani. Maalli hiree? Nagaa dhamti? Rakkoon jira? Rakkoon hin jiru. Maal taatee dhabee? Hiree si'a tokko alatti si haasofsiisu? Naan dhufa. Nagaa. Nagaa. Maalni? Amantaan intala nagaa atu barattuudha. Kan maadhama. Maal siite abdi? Harmeen kee arraba u dandeessinaan jedhee ture dooktarii. Kun maal rakkoo qabare? Qarshiidha taanaan hin kaffalla deemne kun waan guddaa miti. Abdii koo. Hiree! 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 Waan si haasofsiisuuf jedhee. Ergaan qarshii manaa kaffalaa siin jedheeti ji'a 4 ta'ee jira. Ji'a 4. Kan hundumaa immoo kan si obsana qofaadha. Amma wanta biraamni kanan barbaadu. Mana akkasin gannaan dhistan. Maal? Mana kana naa dhisa. Maaloo xiqqoo isheen hafuubsi. Qarshii hojjedhee siif hin kennu. Amma waa'ee kadhaa miti. Waa'ee qarshiis miti. Maaloo Mana kana xiqqoo nama ishee. biraa barbaada. Amma akkatti na kadhatuuf yookaan akkatti bossuuf ni kan sitti miif. Mana gad naa dhiisaa. Mana kana nama kan biraa barbaadan tateef gad dhiisaa. Maaloo miidhagii qabdi. Lafa deemtan natti sinitti maari? Lafa barbaadde deemika. Wanti nagashu jira amma mana qofa akkatti gad naa dhiistuun barbaada. Dhageessee mini mana qofa naa gad dhiisi. Abdi! Abdi! Ormi! Maal hojjettaa? Kun dhiqachaa jira. Afachi si'a tokko dhiqadhee xumureen dhufa. Tole bareedaa ko. Sila maal naan jettee ture Arbi? Boonaan eessatti badeen jedhe. Tarii hojiitti baay'atee laata? Mee booda bilbilee nu badhaane. Isheenoo Eenyu isheen immoo? kan maqaa ishee dhoo barbaadda. Waa'ee ishee yeroon kaasu deebinaaf hin laattu. Amma sadiisiiti yeroo natti deemaa jira baay'ee nan jarjaraa. Nagaan naaf oolu Arbi ko. Hin jaalladhamu. Jedhe nagaatti toli. Ijarraa naaf hafi. Hiree maaliif badde guyyaa amma kanaaf? Hawwii koo. Anoo sittis immoo sodaadheenya malee barumsa dhaabuufani. Maal? Barumsa dhaabuufani? Maal jechuudha? Maaf barumsa dhaabdu? Hawwii koo tuuma beektuu maaf na gaafatta? Harmeen akkamitti akka isheen dhukkubsachaa jirtu hin argitamni? Isa wallaalee miti kun barumsa dhaabuun kanaaf furmaataa jettee yaaddaare maal jechuudha? Osoo isheen qofaa ishee mana keessa ciistee waan tokko taate an gaabbiin isaa natti teessisa. Maal jechuudha? Maal taati jettee yaaddate? Utuu murteessiin dura itti yaadi. Akkuma dhukkubsachuun jiru fayyuu ni jira. Namni dhukkubsanne immoo namni dhukkubsate immoo hin fayyu wanti jedhame. Waan fedheef abdii dhukaasuuf teetta? Abdiin akka dhaga'u hin barbaadu.
abdiin kana dhageenyaan hin maraata. Amma nan dhaabsisiin xumureera. Hiree waan namni siin jedhu. Milkii ko. Mogoleen na laafa. Maal jechuudha? Abdiin kutadhe. Akkamitti abdii kutatteera? Harmeen kee abdiin qabdu naan jedhan. Yoo jedhanoo sittuu abdii godhatee isaanitti abdii horuu qaba malee abdii kutachuu qabdaa jira. Akkamitti? Akkamitti jettaati? Kana booda wanti jijjiiramu hin jiru. Akkasin jedhina daraa rabbii. Usduroo guutee dhufeem. Usduroo? Maal jechuudha? Akkamittiin usduroo guuttaati? Anaan mari'atteetta? Abdiidhaan mari'atteetta? Maal godhure? Maal jechuudha? Maal godhu jechuudha? Maal godhure? Nama na bira dhaabbatu hin qabu. Ani hin jiru? Eenyu kootti madhure? Namni bira dhaabbatu hin jiru? Filannoon biraan jiru. Filannoon biraan jiru hin jedhina daraa rabbii. Ofii kee dhukkubsattuu akka taate wallaalte. Kan irratti immoo haadha kee dhukkubsattu biyya kan jabaatee jabeessuu qabu. Ati yoo laafte gaa. Wisduroo guutuu jechuun maal jechuudha? Jiruu kee egeree gara fuulduraatti murteessite beeki. Naniisa amma akkas naan hin jedhu. Akkamitti naniisa jettaati? Maal barbaadde buleetti? Mana kireeffamuun barbaadeen ture naannoo kana. Mana jireenyaam? Kophaa kee mana afaan? Haadha koo wajjin. Nama lamaaf kan taatu isinitti dhiphatte dee yaada? Maaf akkas barbaade beektaa? Abdiin waa'ee haadha keetii natti himee jira. Baay'ee gaddeera haati kee baay'ee akka dhukkubde nan beeka. Kanaaf haadha kee hanga dhumaatti ani siif yaalsisa. Homaa tokko yaaddeen. Tole ulfaadha. Tole? Garuu wanta sirraa barbaadu tokko jira. Waan akkamii? Intala hirree moo hiree jettan san? Mucaa koorraa akka addaan naa baastuun barbaada. Garuu hireen nama gaariidha. Hireen mucaa gaarii miti. Mucaa koo mataa naannessitee ganamas galgalas waa'ee ishee malee waan dubbatu tokko hin qabu. Akkan ture rakkadhee guddise monatu beeka. Kanaafuu akka taate akka addanaa baastuun barbaada. Tole? Kana qofa immoo toltee waan addaatiinis bukkee dhaabbachuu nan danda'a. Sii galee? Ani kanan jedhu milkii naannoo kana ATM baankii hojii gamtaa Oromiyaa yookaan immoo kan Awaashin argachuu hin dandeenyaa? Waan dhiban natti fakkaatu garuu jiraachuu malu. Ilaaleen dhufa.
Wantu argameera waan barbaade jechuu dandeessa waan barbaade jechuu dandeessa. Soromneera jettore soromneera. Garam deemu isa nyaan. Uccitii wal dhoksuun jalqabameera jechuudha. Uccitii siree bakka jira. Hello Milki. Abdi maaliif hidha kenna arrabsa. Dhalayyee isaa lammaffaan bilbilinaan jedhe. Deebisee bilbilaaniif immoo narraan kaasu. Maal jechuudha akkamitti akkasiin jedha? Maalin beekaaf yaan? Tarii isaadha manaan isaa biyya alaaraa dhufteef ta'in ala. Maal? Nageenya maati? Abdiin torban nuti sirna gaa'elaa. Ishee hojii raawwataa? Anis immoo amala isaa fokkisaa kanaaf jedhee wal addaan beera amma. Ati sirraan fadhu. Namni amala gantuu fi gadhee qabu akkasii maal sii godhe tole? Akkuma ni jedhatti bilbilaati. Abdi. Argitaa yaa Waaqa. Kana hundumaa kan hin godhinu haadha koodhaafi. Kana ammoo ati sin beekta. Na irratti hin lakkaa'in. Jirta? Naguma? Jirra. Maaliin dhagaa? Hireenni maal goote naan jedhan? Eeyyeen dhugaadha. Misirroo gootee baateetti. Filannoon qabdu turte. Harmee ishee baay'ee dhukkubeera. Kana irratti mana gadhiisaa jedhamaniiru. Irraa manaan kaffallee. Garuu murtee kana osoo murteessi an beekuun qaba jedhee itti meen ture. Bona. Hey. Kim? Naguma. Nagala. Hai ho. Maal fuulli kee gaarii miti. Maal gadditee dhaabbatta? Hawwii maal taate? Hawwiin waa'ee hiriyyaa ishee hiree baay'ee gaddaa jirti. Maal? Maal taate hireen? Amma isa jirti ree? Bilbila ishee yaalaan ture bilbila ishee cufaadha garuu. Bilbilli ishee cufaadha. Meebii gara mana deemte jedhee mayyaada mana deemte natti fakkaata. Mana ammaa deemuu hin dandeessu. Mana gadhiisaa jedhamaniiru. Jiratanii irratti fakkaataman. Soo kanaafuu maal gochuu qabna ree? Osoo mana deemnee gaariidha kaa. Filannoo gaarii. Maaliif hin deemnu ree? Ammumaa deemnu kaa. Harmee. Oh. Dhuftee gurbaa? Harmee. Har'a akkamitti dadhabee sitti himuu hin danda'u. Maal hojjechaa ooltee? Hiree barbaadaan oole. Garuu tasumaatiin namni as jirtii ishee natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Dhuguma jettaayi. Namni akkasiin jirtu tokko beeku hin jiru jechuudha? Isa miti kan na dhibeenaan. As jirtii ishee illee tasuma namni natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Boonaan iyyuu hojii dhiisee na faana dhamaa oole.
feesbuukiin qabdu yookaan sooshaal miidiyaa adda addaa intarneetiin fayyadamtu. Harmee hireen beektuti. Hireen nama waan akkasii fayyadamtu miti. Tasa sooshaal miidiyaa akkaawuntii tokko illee hin qabdu. Harmeen maal gochuu akka hin qabuun beeku. Sammuun kun dhoof jedhu. Miila keessa dhiiga. Dhalako. Har'aumaa Kenni siin dhiqa. Anu na dhiqadha. Lakkii kenneeti immoo. Kenni siin dhiqa. Kenni ol jedhu. Ma bakka sitti na ilaalta. Omaa dhalako. Dhalako. Ani nama gaarii ture. Takkaama namatti yaade hin beeku. Uffannaan namallee na dhukkubsa. Garuu maaliif carraan koo akka kanatti naaf galuu hin dandeenye. Harmi, nama fakkaatu sinaan hin jenne. Nama fakkaatu sinaan hin jennina. Maaliif abdii kutatta harmi? Gaafate abdii kutattu natti dukkanaa marme. Ani si malee eenyuun hin qabamaa bakka seetta harme. Abdi harmee kee maaf dhiphista? Akkas taateef immoo hiree waan argatu sitti fakkaata? Maaliif hidhannati gadda hiree waan ofii keetti dhiphatu qofaa fakkeessitu? Dhugaa dubbachuufi dhiphinni hiree anaan nan hanqatu. Sana irratti immoo dhibamuu isheetiin ana caalaa namni miidhamu waan jiru natti hin fakkaatu. Boona siin galle. Abdi waastimu ammas taanaan nagay. Akkas godhachuun kee homaa waan tokko waan si fayyadu hin qabu. Harmee kee yaadime baargamaa siif jettee si wajjin bashannantee taphattee gammaddee boqochuudhaan isheen dhufte. Ati garuu waan hin taane gochaa jirta. Waan sirraa eegamu natti hin fakkaatu. Dhiphinni harmee kootii naa galuu didee miti. Harmeen koo akka isheen dhiphachaa jirtu akka isheen natti aartus beeka. Garuu maal ta'an? Ani maal godhu? Tarii sa'aatii tokko dursee osoo achitti argameera ta'ee hiree oolfachuu nan danda'a ture jedhee yaada. Garuu ishee oolfachuu hin dandeenye. Nan hubanne isin. Gaafa kana yaadu immoo sammuun koo maraadhu na godha. Obboleessa koo ati maraachuu dandeessa. Garuu waan an adaraa siin jedhu tokko gaafa maraattu adaraa harmee keetiin akka isheen lammata dhufte mucaa koo abdii koo argiteetta naan hin jenne itti naayemii maraadhu tole. Hin qoosta biteetis. Yaa carraa maalumatu si argate laata? Jirta jedhee sin abdadhu. Duuteertas jedhee immoo garaa koon kutanne. Eessuma jirta laata?
mucaan koo abbaa malee hafte. Reko, ramsitoria. Ufte, ambele. Ma, alako, karango duwate. Ambele. Anakku utuu ani jiru ati hin beeloftu. Hin beeloftu ati. Dhaqiisii fidee dhufaan kun. Yaa wiiko. An kan hin jedhu. Hiriyaan keessun akkam taate? Ammayyuu hin arganne bar. Dhugaa. Maali yaa wiiko? Mee amma qe'ee isaanii barbaaddanii dhabdani moo mucaa kana callistanii akka namatti kan dhiistanii? Meen qoostamtee isheen mooraa keessatti wanta taate dhukkubeen illee dhukkuba jettee namatti himachuu hin jaallannedha. Baay'ee of dhoosiiti. Rakkina ishee namatti himachuu hin jaalladhu. Biyyee na nyaadhu. Wanna rakkatte qabaachuu hin dandeessi mucaan kun. Egaa maal godhu? Garuu naman dhibu. Baay'ee isheen mana mooraa keessatti illee waa barumsaa irraan kana fi waa'ee wanta tokko haasa'uu hin barbaaddu. Waa'ee jireenya ishee sheerii namaa gochuu hin jaallattu. Baay'ee of dhoositii. Waa'ee barumsaa haasa'uun ishee illee rakkoon fidu gaariidha. Haa ta'u malee mucayyoo kana barbaaddanii argattanii sammuun ishee ijaaramuun barbaachisaadha. Akkana ta'uu qabaa wiiko. Namni waa malee rakkatu waa malee akkana dhiphatee nama faana taphachuu dhiisuun dhimma lubar. Kanaaf barbaaddanii argachuu qabdu ilmoo koo.
taatis dhukkubee moo Ani si jalaa dhuufadhee. harmee akkasnaan hin jedhin harmee akkasnaan hin jedhin hinduutu anatu du'a kee du'aaman hinduutu haadha koo Eenyuttan si dhiisee akkasnaan hin jedhin harmee akkasnaan hin jedhin hinduutu ati harmee hinduutu ati harmee hinduutu abbaan qabdu eenyu keessi bira jira lakkoo eenyu of biraa qabdaa dhala koo Maamiltoota keenya Naayijeeriyaa jiraniifan akaakuu albuudaa kana gabaasaa jira. Reefuu moo? Hanga kana maaliif chaa turte? Maal taatee hundumaa dheekkamsa kee fedha waliistee adara Waaqayyo. Waaqayyo hin jedhin. Waaqayyoon isa dibeetta. Maal akkasii ilaalcha kee hin bulamoo? Lakki. Anatu jakeetiin bula malee. Inni sirriidhaan dogoggora. Dhagaa. Hanga amma dhagaa kanaa hin geesse. Come. Ja. Agar tahu. Ega. Surah. Suuraa qufanaaf iddamoo dafiitii shamarran kana leenjisiitii hojiitti gashi. Warra geesse immoo gabaa sanaa guddaa dafiiti. Tole. Suuraa kana duwwaan laale. Maqaa kee wajjin wanta wal fakkaatu jira. Waan siin wal fakkaatu jira. Firee carraa moosisaa. Gullallee. Umuriin 20. Si. Qe'ee isaanii sirriitti uffattee? Itti agarsiisuu dandeessa kaa? Wajjin deemuu dandeenya rakkinni jira. Tole hiree. Akkami qorichaan yeroo darbe ajajee falmeen kee sirriitti yeroo isaa eeganii fudhatanii turanii? Anatu kennaafii ture. Hordoftee ta'a sirriitti. Maali doktara? Rakkoo jira moo? Tole ragaa nama akka nutti agarsiisutti harmeen kee badaa fooyyeen qabanii
xiqqoo humna keenya ol ta'eera asitti yaalamuudhaaf jechuudha. Kanaaf immoo hanga biyya alaatti deemnee yaalamuuf waan dirqisiisu ta'uu danda'a. Malikoodhaan biyya bakkeetti yaalsisan. Ana malee homaa qabdu harmeen dooktar. Sini meeshaa haadha bitiraa sana kam goote? Sini jedhama. Jalalan na kayo qofa akka naan hin jenne. Raajii namni baranaa immoo. Si ani hojii hojjedhu siin jedhe malee waan biraa jalqabsiin hin jenne. Hello. Hello. Ati Abdiin meeshaa sana gurgurattee qarshii akkaawuntii irraa jiru baastee biyya alaa deemuu ishee bira ga'eera. Maal? Sinin gantuu akka abbaa manaa isheeti. Utuu isheen galaafadheera ta'e. Sinin jedhama. Wanta haaraa maaltu jira? Wanti haaraan intala tana sirriitti ilaali. Warra hojii filataman keessaati? Moo wanta adda maaltu jira? Maqaa ishee guutuu fi teessoonis dugda duba suricha ilaali. Reecarraa? Inni odeeffamuudha dhuguma? Osoon biyya hambaan deemee odeeffannoo tokko tokko argadheen ture. Garuu dhugaadha hin seene. Siif hin deebisa.
madallaa isaa ta'e. Si akkuma taatu yoo laalaa jirta ka jiraaf du'i koo iyyuutti mul'achuu dide. Jirtaa islaa. Jiraachuu kee barree. Silaas maal goota? Dubartoota ashiishii baatan si duukaa naannaan duukaa sagaagalaa ol ta'u. Ati immoo damma baattee naannaa oolta miti? Si erga gaafa wal argine ati kanuma. Si yaadataa yeroo ol barrisan baadiyyaati yeroo uffatu daalacha aanqee waan uffatu waan nyaatu illee hin qabdu turte nama si godhe addunyaa irraa nufti akka daldaltu si godhe har'a garuu lapheen itti dhiibda. Dhugaasa sitiimu an nama maatii qabudha. Si wajjin jiraachuudhaaf wantan of dirqisiisu miti kana booda. Maatii qabaa. Ay carraa. Laayyoota waan si ibsitu fakkaatan. Hello. Asteeriin jedhama. Akkami? Harmee kee fayyaniiru? Harmeen gadi qusachuu kamtiin barte? Nan beeka maaliif hin beeku jettu? Abbaan hiyyaa kee biraan nufi. Hiriyaa koo kam? Hiree. Hiree? Sun naan galle hireen abbaan isheen jiran miti? Maaliif hin jiran? Jiru. Isa ammas tuma seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Garuu harmeen ishee akka dhukkubsatan quban qaba. Abbaan ishee galfatanaaf natti kennanii qarshii fidee fi nufi. Bakkuma isheen jirtu qofaa bilbilii naa gaafadhu. Imaanaan immoo gaamama kulfaataa ta'ee beekta. Eessa jirta? Harmee qoricha bituuf jedheen farmaasii naannoo keenyaa deemaa jira. Tole. Garuu maaliif na gaafatte? Lakka umayyuu akkanumaan nagaa si gaafachuuf jedhee. Tole. Hayyee. Guddaa galatoomi. Uumaa miti. Ulfaadhu. See tokko achirraan kottu mee. Harmee keetiif qoricha biti. Tole. Galatoomi. Nedhi.
maataati? Rakkoo jira moo? Natti yoon barbaachisu godha maataati? Maal qashiisii dhabe? Natti beekuu qabu. Qashii barbaadu. Qashii digdama. Waan biraa barbaadu jechuudha. Qabna kan qabu. Rakkoon qabu. Of eeggannoon xumurii. Eessa jirtaa? Amma harmi qoricha bituuf faarmaasii naannoo keenya jiru sana deemaa jira. Akkasii eessammoo waan sarmee kee dubbisuu barbaadeen ture naannooma sanan jiraan eegi ka wajjin hin galla. Kottu garuma manumatti wal arguu keenya wayyuu. Tole akkas taanaan manumatti hin eeginan dhufa. Hello. Yeroo yakkaa kennuufi. Eeyyee. Konkolaataa lakkoofsa gabatee duwwaa 9,992. Naannoo faarmaasii sifanitti eeyyee. Nama rukutee miliqeera. Tole. Isinis galatoomaa. Hello. Sarra. Naannoo faarmaasii ganda isaaniitti argamteetti jechuun odeeffannoo naga'e. Tole. Kana dubbi. Bakka seeratti barbaadamtu. Maal hin balleessi? Gaafachi keenya hubattus.
Maal? Carraatu bilbile. Kaasuudha. Laawudii kaka'e. Hello. Ba'eera. Hello. Maal jedhe? Hin dhufe. Isi waan tokko iyyuu fidu. Dhala koo dhuguma jechuudha gaa. Dhuguma deebitee hin dhuftu jechuudha dhala koo. Anoo ammaanuu ala eeguun na ajjeese jira dhala koo. Anoo ammaanuu dadhabeen jira dhala koo. Anaa dhagee eenyutti gatta giifti kiyyaa. Anis malee ati sana malee jiraachuu akka hin dandeenye otoo beektuu moo giiftii koo dhala koo. Inni sii dhufe anaa dhageetiif haa ta'u dhala koo. Xobbee koo maali akkanatti gichuutti cituun giiftii kiyya. Dhaloota akkasitti buufadhee illee hin beeku jiigoo. Carra guyyaa fatteerta. Beekeera. Barfatteetta. Erga hireen keenya gaadhi'amtee. Jabaadhu. Jabaadhu. Gurgurgee rakkinaa gaachana obsaan qollee argannu soorannee dhaabna dhageetiif haa ta'u giiftii koo. Gurgurgee rakkinaa gaachana obsaan qollee argannu soorannee dhaabna argabuullee. Chan badase komaf chale abi koda jiru dache hire kena rabbi kan dachan badase komaf
akka waan guutuu hin taane dhaabbiin koo jigee uumamaaf uumannaa gaanee qalbiin koo dhigee haaraan galfannee boqodhee ce'aan jiraadhee waan johiyyummaan tirachaa rakkina baadhee. Seni. Gede. Aster. Tidur sini Aster. Utun si amanuu na ganteem ni milke. Na ajjeeste miti milke. Maaliin si godhe? Na ajjeeste miti milke. Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Tapala pekun faye ke egere kultu ulfina
Jalmoko horii fi salphinaan kufee nafurti iddoon jedhetti dursee dhufee.